Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sada waaqayyo tokkotti namoonni ameen jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii waaqayyoo maatii haadha keenya qulqulleettii dubaru Maariyaam maatii ergamoota qulqulloota hundumaa kan taatan akkam bultanii akkamiin isaaf yeroo kana geessanii Amin waaqayyo geettisii isaaf yeroo kanaan dhugee galanni Yesuus Maariyaam irratti haa ta'u baga jala bultii ayyaana dhaloota gooftaa kan bara 2014tiin isin ga'e waliin nu ga'e waaqayyoon bara jaalalaa bara gammachuu akkasumallee obboloonni keenya kan mana hidhaa Saawudii keessatti rakkatan biyya keenya Itoophiyaallee waaqayyo bara gaarii bara jaalalaa nuuf haa taasisu kanatti aansuudhaan gaggabaabsee man dubbadha warroonni YouTube chaanaalii kootiif haaraa taatan yookaan immoo na cina dhaabbachaa jirtanis galatoomaa akkasumas immoo subscribe share like hin raanfatinaa faaruun faarfachuuf adeemuu na dhibamaa nuyi guddaa jaalalli kee kan jedhu walumaan faarfannaa gara faaruutti. Enaari bamaanuu guddaa jaalalli kee waaqarraa gad buutee gara koo dhufuun kee. Enaari bamaanuu guddaa jaalalli kee waaqarraa gad buutee gara koo dhufuun kee. Beetlehem keessatti gooftaa koo dhalatte Yordaanos keessatti gooftaa koo cuuphamte gaadii of deebiste iddoo koo dhaabbatte hin dagatiin jette fayyina naaf laatte enaadhi bamaanuu guddaa jaalalli kee waaqarraa gad buutee gara koo dhufuun kee baadiddaan balleesseef yemmuu duunee turre harka diinaa jalaat booji'amne turre ati garuu maakoo naasi uumee jettee waaqarraa gad buutee fayyina naaf laatte. Naadhi bamaanuu guddaa jaalalli kee waaqarraa gad buutee gara koo dhufuun kee. Naadhi bamaanuu guddaa jaalalli kee waaqarraa gad buutee gara koo dhufuun kee. Seexanni qaana'ee dhaalachuu keetinii waan harkaa baaneefi warri itti amanee ilillee barbaadnaa diina harkaa baanerraa dhaalachuu keetiinis naadhi bamaanuu guddaa jaalalli kee waaqarraa gad buutee gara koo dhufuun kee. Seexanni diinni koo obna wallaalchisee naaf sagadii jedhee ofitti na deebisee ati garuu maakoo naasi uumee jettee waaqarraa gad buutee fayyina naaf laatte. Naadhi bamaanuu guddaa jaalalli kee waaqarraa gad buutee gara koo dhufuun kee. Naadhi bamaanuu guddaa jaalalli kee waaqarraa gad buutee gara koo dhufuun kee. Ameen.